Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Ashamaa akkam ooltan sagantaan BBC Afaan Oromoo roobii galgalaa eegale gargaarsi nyaataa ji'ootaaf eegamaa ture Maqalee dhaqqabuu eegale. Ameerikaan immoo yoo waliigalteen cabe qoqqobbii akka keessu dhaadatte. Ogeessi seeraa Itoophiyaa UN'tti abbaa seeraa ta'uun muudaman maal himu? Muuxannoo kana hedduun argadhe borummoo intarnaashinaal siistamii keessatti namoonni keenya akka hirmaatan, akka cimanii deeman, akka kompiit godhan, akka humna horatan gahee guddaa taphachuu danda'a. Poolisiin haadha seeraa irratti reebicha raawwate jedhame barbaadamaa jira. የችሎትን ትዕዛዝ ባለማክበር 1000 ብር Ajaja mana murtii kabajuu dhabuun birrii 1000n adabame. Akkuma kana arganiin haa dubbannu jedhanii dhufani. Doonaald Tiraamp pirezidaantii ta'uuf akka dorgoman beeksisan kaan dabaladhee ammayyuu taanaa isiniif dhiyeessa. Eega waliigalteen nagaa raawwatee gargaarsi namoomaa bal'inaan Tigraay seenuu eegale. Guyyaa har'aa sagantaa nyaata addunyaa konkolaattonni deeggarsa fe'an gama Goondariin gara Tigraay seenuu himeera. Kunis eega waggaa tokko dura kan jalqabaa ta'eere. Balaliin yaalii deeggarsaas Shiree qubateera. Gama kaaniin waliigalteen akka raawwatu socho'aa kan turte Ameerikaan qaama waliigaltee cabsu irratti qoqqobbii akka keessu himteetti. Galaanaa Balaa gabaasa qaba. Sagantaan nyaataa addunyaa guyyoota muraasa dhufan keessatti gargaarsa jiraattota Maayitsabiriif dhiyeessinaa jedha. Konkolaattotni nyaataa fi wal'aansa fayyaaf oolan fe'an biroos guyyoota itti aanan keessatti naannoo Tigraay seenuuf akka jiran eere. Haaluma wal fakkaatuun koreen qaxxaamura diimaa addunyaa balalii xiyyaaraa yaalii deeggarsa namoomaa Shireetti har'a gaggeessu ibseera. Erga waraanni naannichatti eegalee waggoota 2 asitti balaliin xiyyaaraa kun Shireetti ka jalqabaati jedhame. Balalii garasitti deebi'ee eegalamuun gargaarsa namoomaa hatattamaan naannicha qaqqabsiisuuf akka fayyadu eere. Shireen magaalaa naannoo Tigraay mariin nagaa Piriitooriyaa eegalamuu guyyoota muraasa dura harka mootummaa federaalaa galtedha. Deeggarsi namoomaa dhaabbilee gargaarsa idil addunyaa kan UN yeroo dhumaaf ka Tigraay gale Waxabajjii 22 gama Affaariin isa magaalaa Maqalee seenedha. Waxabajjii 23 ammoo xiyyaaraan deeggarsi namoomaa Maqalee buufamee ture. Yeroo uummatni miiliyoona 5 ta'an Tigraay keessatti beelaaf saaxilamu sagantaa nyaataa addunyaa ibsee ture. Kun haala kanaan otoo jiru US waliigalteen waraana dhaabuuf mootummaa Itoophiyaa fi humnoota Tigraay gidduutti taasifame kabajamuu mirkaneessuu fi sarbama mirgoota namoomaaf itti gaafatamummaan akka jiraatu gochuuf qoqqobbii fayyadamuurraa duubatti hin deebitu jedhan aangaan olaanaa waajjira haajaa alaa Ameerikaa tokko. Aangaan waajjira haajaa alaa olaanaan maqaan isaanii hin eeramne akka jedhanitti bu'uura waliigaltee mallattaa'een Eertiraa fi humnoonni biroo naannoo Tigraay keessa jiran hin ba'an taanaan Ameerikaan qoqqobbii kaa'uu dandeessi. Yeroo ammaa kana waraanni Eertiraa fi humnoota Amaaraa fi Affaar Tigraay keessatti akka argaman kan himan aangaan US kun waliigalteen mootummaa Itoophiyaa humnoota Tigraay irra ga'an humnoonni kunneen akka naannicha keessaa ba'an ka gaafatu akka ta'e yaadataniiru. Mootummaan Itoophiyaa dhaabbata misoomaa biyyattii guddaa ta'e Itiyoo Telekoom irraa gahee dhibbantaa 40 ta'u gurguruuf caalbaasii baase. Ministeerri maallaqaa karoora gartokko Itiyoo Telekoom gara dhuunfaatti naannessuuf qabuun dhaabbileen telekoomii idil addunyaa fedha isaanii akka agarsiisaniif waamicha dhiyeesseera. Hirphaa Gammachuu dabalee isinitti hima. Ministeerri maallaqaa obbo Ahmad Shidee fi ittaanaan isaanii obbo Iyyoob Takkaaliin ibsa miidiyaaf kennaniin gahee dhaabbatichaa dhibbantaa 40 dhaabbata dhuunfaatti gurguruudhaaf ta'uu ibsan. Dabalataan dhaabbilee telekoomii amma biyya keessa jiran Itiyoo Telekoomii fi Safaariikoom dabalatee dhaabbata gara biraa sadaffaaf eeyyama kennuuf qophii ta'uu ibsan. Bulchiinsa ministeera muummee Abiyyi Ahmad jalatti sagantaa haaromsa dinagdee biyya keessaa jalqabe keessaa tokko dhaabbata Itiyoo Telekoom gartokkeen dhaabbilee dhuunfaaf dabarsuudha. Akkaataa karoora kanaan dhaabbata telekoomii waggoota dheeraadhaaf dorgomaa biraa malee biyyattii keessatti tajaajila kennaa ture dhibbantaa 60 kan ta'u mootummaan qabatee itti fufa. Itiyoo Telekoom Itoophiyaa biyya uummata miliyoona 100 fi miliyoona 10 qabduuf qofuma isaa tajaajila kennaa kan ture yoo ta'u dhiyeenya immoo gamtaan dhaabbilee telekoomii Safaariikoomiin durfamu gabaa telekoomii kanatti makamaniiru. Kaampaniin telekoomii guddichi baha Afrikaa Safaariikoom dhiyeenya Itoophiyaa keessatti bu'uuraalee misoomaa barbaachisoo ta'an diriirsuudhaan tajaajila kennuu eegaleera. Itiyoo Telekoom yeroo ammaa kana maamiltoota miliyoona 69 qabaachuun isaa ministeerri muummee Abiyyi Ahmad himaniiru. Amma oduuwwan gaggabaabaan isinitti lammiileen Itoophiyaa 86 mana hidhaa Taanzaaniyaa turan hidhaarraa hiikamuun har'a gara biyyaatti geeffamu imbaasiin Itoophiyaa Daaree Salaam jiru beeksise. Lammiileen Itoophiyaa seeraan ala Taanzaaniyaa keessa darbuun gara Afrikaa kibbaatti qaxxaamuruuf yaalan qaamolee nageenyaa biyyattiin to'atamaa jiraachuus ibseera. Kuweet dubartii Itoophiyaa dabalatee namoota 7 du'aan adabde. Kuweet waywaannaa falmitoota mirga namoomaa idil addunyaa kuffisuun guyyaa roobii namoota 7 fannisuun du'aan adabdeetti. Kanneen keessaas dubartiin lammii Itoophiyaa tokko kan argamtu yennaa ta'u, dubartiin biroos keessa jiraachuun ibsameera. Namoonni fannifamuun du'aan adabaman kunneen yakka ajjeechaa fi kaaniin kan himataman ta'uu miidiyaa mootummaa Kuunaa wabeeffachuun AP'n gabaaseera. Pireezidantiin duraanii Ameerikaa Doonaald Tiraamp filannoo pireezidantummaa bara 2024 irra deebi'een dorgomaa jedhan. Tiraamp Ameerikaa bakkatti deebisuun amma jalqabaa jechuun labsaniiru. Waggaa 2 dura filannoo duraan irratti Tiraamp kan injifatan Joo Baayiden filannoo bara 2024 irratti akka deebi'anii dorgomuu malan himaniiru. Oduu biraattan ce'a. Ogeessi seeraa Itoophiyaa beekamaan mana murtii jibbaataa dhaabbata biyyoota gamtoomanii keessaa akka abbaa seeraa ta'anii tajaajilaman filaman. Pireezidantiin itti aanaa mana murtii waliigalaa Itoophiyaa obbo Salamoon Araddaa Waaqtolaa sagalee miseensonni koree yaa'ii waliigalaa UN guyyaa kibxataa kennaniin kan filataman. Obbo Salamoon itti gaafatamaa hojii mootummaa qaban dabalataatti waggoota 8 dhufaniif hojii kana dalagu. Turtii BBC waliin taasisaniin filamuun isaanii biyyaaf faayidaa guddaa qaba jechuun ogeessi waggoota 25f muuxannoo qaban dubbataniiru. Kana dura lammiin Itoophiyaa biroo sadarkaa kanarra ga'uun isaan beekamu. Filatamuu isaanii hordofee dhaabbileen mootummaa fi aangawoonni ergaa baga gammaddan dabarsaafii jiru. Adeemsa maalii keessa akka darban gaafadheera. Dubbiin kan eegale eega abbaan seeraa aanichaa tokko galmee shakkamaa. Adeemsa hedduu keessa darbeetti kan naaf ga'e odoo muudama kanarra hin ga'iin dhaabbanni kun abbootii seeraa tiraayibunaalii kanarratti muudamanii fi filatee rikomendeeshinii dhiyeessu dhaabbata intarnaal justiis kaawunsilan jedhamu kanadha. Bu'aa gaarii fuudhuudhaan darbee haftaan judicial position irratti immoo namoota 2 intarnaal justiis kaawunsiliin kun rikomendii godhee muudaman. Bu'uuruma kanaan ana irratti dorgome haftaan judicial position jedhamu kanarrattidha. Isarratti anaa fi abbaa seeraa mana murtii waliigalaa Awustreeliyaa kan taate Jo'aan Haarisat kan jedhamtan nu filatanii muudamaaf nu dhiyeessanii nu lamaan keessa kaleessa filannoon kan gaggeessan nu lamaan keessa nama tokko filatamuu waan qabuuf jeneraal assembilii irratti dhiyaannee filannoodhaaf dhiyaannee ani filannoodhaan caalmaa argadhee biyya 190 keessaa anis sagalee 97 yogguun argadhu isheen immoo sagalee 90 argatte namoonni 3 immoo absteenshiniidhaan dimsa taaqaboodhaan bifa kanaan egaa bu'aan kaleessa kan beekamuu danda'e jechuudha. Amma gaasin waggaa 7 dalagduu natti fakkaata. Itoophiyaa keessatti eega gara hooggansaatti dhuftanii waggaa 3 waggaa 4 natti fakkaata. Isa dalaguun keessan kanaaf gumaacheera. Lammata immoo inni murtii sun dhimma akkamii ilaala? Waajjira muuxannoon kiyya muuxannoon biyya keessattis qabuu fi akkuma isiniin jedhe akka addunyaatti irrattis immoo arbitreeshin irratti kanaan duras hojjechaa jira. International experiences kan qaba. Waajjira kanarrattis dhufuun experience yeroodhaan dabalachuun experienceedha. Kanaaf bu'uura jedheetu fudhachuu nan danda'a. United Nationiin dhaabbata addunyaa ta'eetoo mana murtii biyyoolessaatiin dhimmi United Nationii ilaalamuu hin danda'u. Namni United Nation keessatti hojjetu biyya kamiyyuu keessa kan jiraatu murtii mana murtii biyya inni keessatti hojjetu sanarraa immunitii qabaachuu dhiyaate mirga isaa kabachiisuu hin danda'u jechuudha. Namootiin parsoneeliin hojjetoonnis ta'e dhimma kan biroo kan internal affairii warra United Nationii kun dhimma isaanii fudhatanii mana murtii biyyaa national court irratti dhiyeeffatanii mirga isaanii kan hin kabachiifanne waan ta'eef kanaaf siistamiin biraa siistamiin judisharii kan biraa dhaabbatuu waan danda'uuf kana irratti hundaa'uudhaanidha. Manni murtii kun kan hundaa'e jechuudha. Kanaaf dhimma akkasii ilaala jechuudha. Isin yeroo achi dhaqxan dhimma akkasii ilaaltu jechuudha. Buufati isaa eessa? Exactly. Bakka saditti New York, Genevaa fi Naayiroobii. Bakka sadii jira naan jettanii waggaa 7 dalagduu walakkaadha dalagduudha. Tarii hojii biyya keessaa. Walakkaadha. Full timeiin yeroo hundumaadhaaf hojii kanarratti hirmaachuudhaan barbaachisuudha. Half timeiin garuu hojii biraas hojjechaati. Waggaatti ji'a 1 kaasee haga ji'a 4 ji'a 5tti hirmaachuu kan danda'amudha. Amma namoonni baay'ee baga gammadan yeroo jedhan argeera dhaabbileen mootummaa garaa garaas biyyaaf maal gumaacha jettanii yaaddu wanta akkasii kun? All over the world competition guddaa ture akkuma isin jedhee adeemsa baay'ee keessa darbameetidha. Biyyaaf wanna guddaadha jedhee yaada. Namoonni akkanatti bakka kanaatti ga'anii bakka guddaa kana ga'aniitu international justice systemii keessatti hojjetan gara fuulduraattis haqaan wal qabatee mirgoolee biyya Global South jedhama kana akka tilmaama keessa galu gochuu irratti kunis immoo sagaleen keenya akka dhaga'amu gochuu irratti kana qofa osoo hin ta'in immoo namoonni muuxannoo kana hedduun argadhe borummoo kana fuulduratti caalatti international systemii keessatti namoonni keenya akka hirmaatan, akka cimanii deeman, akka compete godhan, akka humna horatan, akka beekumsa argatan, akka muuxannoo argatan gochuu irrattis gahee guddaa taphachuu danda'a jedhee yaada. Dhugaa. Abbootiin murtii kun panel nama meeqa qaba? Namoota sadiiti moo lakkoofsaanii isaa oli? Abbootiin murtii kun nama 9 qaba. 3 dhaabbiidha. Namni 6 immoo half time jajoota, half time warra half time hojjetudha. Qorataa poolisii abbaa seeraa Reebera jedhamee barbaacha poolisoonni biroo bobba'anii taateen kun naannoo Amaaraa godina Shawaa Kaabaa aanaa Bugnaa jedhamutti raawwate. Abbaan seeraa aanichaa obbo Geetahuun Indashaw BBCtti akka himanitti poolisiin badii kana kan raawwate jala murtii abbaa seeraan kenname diduun erga maallaqaan adabame boodadha. Eegasii abbootiin seeraa aanichaa nageenya isaaniif yaadda'uun guyyoota 2f hojii dhaabanii akka turan himaniiru. Dhimma kana kan gaafataman pirezidaantiin itti aanaa mana murtii waliigalaa federaalaa obbo Salamoon Araddaa waan dhaga'ame kana balaaleffataniiru. Akkasirrattu akka dalaguu itti fufan BBCtti himaniiru. Hirphaa Gammachuu gabaasa qaba. Dubbiin kan eegale eega abbaan seeraa aanichaa tokko galmee shakkamaa nama biraa reebe jedhame irratti murtii kennaniin boodadha. Shakkamaan wabii birrii 3,000 akka ba'u ajajni kennamus qorataan poolisii hojiirra oolchuu dide. Sababii hiikuu dhabeef mana murtiitti dhiyaatee akka himu gaafatame. Ammallee silaa qaamni seera kabajee seera raawwachiisuu qabu mana murtiitti dhiyaachuu didee jechuun himu. Walitti qabaan abbootii seeraa obbo Geetahuun Indaashaw. Sababii kanaaf poolisiin kun qarshii 1,000 adabame. Haa ta'u malee akkuma dhaadate abbaan seeraa irbaata nyaattee yoo baatu reebichi irratti raawwatamuu himu. የችሎትን ትዕዛዝ ባለማክበር 1,000 ብር በሌለበት ተቀጣ። በነጋታው ይህን ጉዳይ እንዳዩ እንነጋገር ብለው መጡ። Ajaja mana murtii kabajuu dhabuun birrii 1,000 adabame. Akkuma kana arganiin haa dubbannu jedhanii dhufani. Deebii gaarii dhabnaan dhaadatanii deemani. Akka haati seeraa jettutti poolisoonni 4 ta'anii ishee faana bu'ani. Yeroo kana sa'aatiin 12 booda ta'eera. Karaa irratti ishee dhaabnaan isheen boru na waamaa jechuun deebifte. Isaan garuu dirqiin fudhatanii mana poolisii geessan. Dugda koora sadafiin rukutameeraa jechuun himti. Homaa gochuun waan hin danda'amneef isaan waliin mana hidhaa deemtee akka hidhamte dubbatte. Achitti nageenyi itti dhaga'amaa hin turre. Eegasii akka baatu taasifame. Akka qoratamaniif mana murtii akka dhiyaatan ajajni kennamus hanga yoonaa qaami to'annoo seeraa jala ooleen jiru. Namoonni badii raawwatan ammallee alaa socho'aa jiru. መምሪያ ምን ችሎት አላቀረባቸውም። ዞሮ ዞሮ ድርጊቱን የፈጸሙ ሰዎች አሁን ያው ትጥቅ ይዘው ወዲያ ወዲህ እያሉ ነው። Sagantaa BBC Afaan Oromoo roobii galgalaa caqasaa jirtu xumurratti oduu tokkoon isiniif dabalaa. Dhaabbanni qorannoo hawaa Ameerikaa NASAn rookeettii Artemis jedhamtu gara addeessaatti furguggise. Rookeettii meetira 100 dheerattuu fi rookeettii amma yoonaatti NASAn furguggise hunda caalti jedhamte kun Filooridaa irraa furguggifamte. Odeeffannoon dabalataaf gara marsariitii keenya BBC Afaan Oromoo.com yookiin immoo gara fuula Feesbuukii keenya BBC News Afaan Oromoo mul'achuu dandeessu. Kan isiniif dhiyeesse Ammayyuu Taanaadha. Kan qopheesse Hirphaa Gammachuudha. Boruu walitti deebinaa. Halkan gaarii.